Takka reefu dhiiratee Addunyaa guutuu takka wal reefu geesse ture. dhiiratee dubbise. እንዴት ነህ አንተ? ሰላም ነው እንዴ? ሰላም ነው እንዴት ነው? እዚህ ሰፈር ምንድን ነው የሚባለው jennaan keeppii ofirraa fuutee lakkaa isiin dubartiidha irriifadhe bakka zorree tumaan garagalee አውቃለሁ jedhee safaruun አውቃለሁ bakka ta'ii jedhee. Tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillahi. Tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillahi. Namni kun jimma jedhaa, namni kun gara tokko qabu. Subhaanallah. Tummaa qadrii isaa namoonni isaan hin beekne jechuudha. Kanaaf jundii namni tokko qadrii isaa hin beekne bar Hamzaa nam tokko qadrii isaa hin beeku. Hamzaan Subhaanallah. Hamzaan naannoon qabu, gara hin qabu, budunii hin qabu, waldaya hin qabu. Yaa sheekh, isin qufanna beekaa bar. Waldeen isaa Allaha tokkocha. Namni kun jimma jedhaa, namni kun gara tokko hin qabu. Hamzaan garri isaa Quraanaaf hadiisaa baraasumaan. Wallahi. Subhaanallah. Barakallahu fiik. Jirtu nagaa. Wallahi jirra mirkaana sheekh kiyya, wallahi barakallahu fiik. Yeroo hedduu illee isinis ziyaara jee isinis mashguulaa anis tokko mashguulan ta'e beeytanii. Na hinaafsiftan hadha, na hinaafsiftan bakka tokko teettanii isin walla aare bakka. Anillee Itoophiyaa dhufuudhaaf. Argee bar argee. Eessa deemtaniittan? Eessa jirtan abboo? Finfinnee 4 Kiiloo bira jirra. Bakkitee bashannanaa jedhanii galgalaan sa'a 1 walakka ganaa ba'uuf Abuu Musabii waliin bashannanaa nuun jedhe. Mubaarak Musammaallee ganamaan nuu dawwalee birrii 10,000 nuu gumaachee Abuu Musabii waliin bakka feetan deemaa jedhee. Mansuuriin kennallee nuu dawwalee boru wal argina naan jedhe, akkana quba qabadha. Amma nu sodaachisuuf 4 Kiiloo maqaa nu dhooftan mure sodaataan jirru nu baata sodaachuu adiifne irra dhiisaa nu. Abboo. 4 Kiiloo. Abboo, wallaahi akka 4 Kiiloo dhaqee ganama na ziyaarsisanii keessa deemee anaa ziyaaraa jiru Abiyyi waluma dhufe. Hayyee. Wallaahi dhugaa, wallaahi Abiyyiin akkanuma walitti dhufne har'a arge, waan televizyiinaan argu kulli har'a argeen. Tole abboo. Akkasii bakka inshaallah nu waan garaa qabadhu. Waan ammoo fayyee jira amma bakka Finfinneen teenna jettanii duraan haasawaa turtanii har'a ammoo dhaqee ilaale jedhee nama kiyyaanillee wal argee, Oromoo kiyyaan wal argee, nama hedduu wal argee, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Nagaa amma bulii 2 bichan naafe, boriiftaan asoolee inshaallah gaafa bulii sadaffaa hin deema. Hayyee. Akkasii jabaadha, maalirra jirtan isinillee hiine? Laa nagaa laa, guyyaa boruu galgala ji'a tokkoo fi musaabaqaa quraanaa asirratti jalqabsiisaarra, boru jalqabne yoo rabbi jedhe. Du'aayiidhaan istiftaaha gootanii akka Itoophiyaatitti galgala sa'a 4tti seentanii du'aayiidhaan istiftaaha gootanii baatanii isin affeerraa koottaa. Rakkoon qabu inshaallah, rakkoon qabu. Ammoo jiruun Finfinnee tuni abboo jiru edaa hin bareeddi, haa ta'u baga nu dhoyfattanii hagammaa nu dhoysitanii keessa deemee ilaalee dhugama mormattanii teessanumaa, garuu haga ammaa dhiifama isiniin goone, zanni isin badee jira, Finfinnee akkana bareeddu na dhoysuun keessan. Amma tajaartii natti himuu diddaniifuu isin aare nuun jettanii amma tana nu dabaluuf isanuu isin hin fixanne. Kabiraa nutti hin dabalin hamee takka. Amma deebitanii yoo rabbi jedhe hajjiillee deemaa jirtanii multazamiin baatanii rabbi isinitti haa argu ka utuu an takkatti hin dhaqin kun addattan nuun jechuu heddan. La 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 la, ani kanaa miti, an Finfinne mateennaa Finfinneen ta Oromooti jettanii, wallaahi leenca faa, leenca zaahiraa ijaan arge hin dubbise, leencallee afaan Oromiffaatti deeffadhu jedheeni, qara Amaariffa beekaa leenci, amma booda Oromiffa dubbadhu jedheeni. Yoo leenci dhufe qeerransi argee leenca argee yoo ani dhufe sheekaa roobeetu dhufe jedhanii itti himanii, leencatu na dhufe, baga na dhufe jedhee mataa gadi qabate, leenca maqaa na barsiisanii, maqaa leenca sadi arge, tokko tokkummaa naan jedhanii, tokko maalii naan jedhan, sila jaalannee naan jedhanii, haa ta'u ammoo tiniin amma booda Amaaranyaa akkan dubbanne jedheeni itti himee deeme. Wallaahi waa hedduu gobanya'ee har'a alhamdulillah ergee jira. Sinii galee? Hamza keessa isiniin deemaami, hojii Hamzaati kun. Hamza Hashim. Maala obboleessoo, garuu waan kiisiiti hin harcaata, waan kiisiiti duwwatti hafta, zeeroon zeerotti hafta. Zeeroon zeero. Siinii takkitti reef argitan tabunaa san birrii 200, siiniin takkittiin xiqqoon sun birrii 200 asitti. Biyyatto baalettoo hagam turte sun? A'uuzu billah, maal taatan sheeka? Birrii 15, birrii 20n duudee baata asitti ammoo tiniin. Laa ilaaha illallah. Ajasan. Akkaan argine. Rahmat isaanii haa godhu, sheekonni ajasanii hoteela bakka namoonni seenanii Shaashamannetti. Zabana laslaassaan birriif shilingii birrii 12 jedhanii laslaassaa mana sanitti. Maal kun ollaa keessanii birriif shilingii mi asii maafi? Keessanii shaadaa qabachuu barbaadaa jetti ala kana. Shaadaa na qabsiisaa isinii jedhaa. Tole, asitti maafi hagana gurgurtan jennaa ammana turistii ijaareera. Situ mana turistii dhaqe malee hangabaa irra karaa irratti dhufee birrii 12f shilingii siin hin jenne, seeraa kafalii jeen. Wallaahi osoo birriin ijoollee ta'uu baatte, ijoollee Oromoo hagana waa jajjachuu baatte, yoona xiyyasoo taate ispaaltiirra yoona akka sammuu ta'ee deema, akka sammuun ta'a. Ergadhu jedhaani, erga taminni eenyu inni maqaan isii bulti nyaatta Ta'iba. Ta'iba taminni mucayyoon. Aboo garuu gammadee jira, gammadee jira, garuu gammachuu qaba. Gammadee jira. Gammadee qaba. Salaamtaan dhageessanu, sheekaa Roobee. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Lakkoofsa tokko barreeffadhu. Akkami, fayyaadha? Fayyaadha, wallaahi fayyee jira, keessi kiyyallee fayyaa qaba, gubbaan kiyyallee fayyaa qaba, gammachuu hedduun na dhagahame. Ijoollee Oromoo karee galgala sa'a 4f lukaan deemtee lafa sa'a meeqarraa sheekaa Roobee ilaalla jedhanii, Oromoon ammallee tiniin Amaaraallee dhufanii makiinaa lamaan na dubbisanii, wallaahi baay'ee Oromoon kiristaanaa dhufanii na dubbisanii makiinaa lamaan deemanii. Har'a ammoo Oromoo teenna baay'eedhaan wal argine, walit baane, Abu Musabiin fa'aa walit baane, nama hedduu wal argine, nama hedduu ziyaarree, alhamdulillahi fayyee jira, amma galuu danda'a, bakka biyya galuu danda'a, fayyee jira. Gammanne, lakkoofsa tokko barreeffadhu. Rabbi gammanne. Qadrii keessan ida'ee ida'ee ol isiniif haa fuudhu, maashaa Allah. Maal waan onnee tiyya keessa jiru qara gubata qabaa. Finfinneen teenna jettanii iyyaa ooltan, nama hedduutu Finfinneen teenna osoo jedhu daaraa akiraa tare. Ani Finfinneen teenna afaanii miidhaqee ilaalladhee nama kiyyaan wal baradha jedhe, baga ammoo tiniin arge, nama hedduu argee jira. Gammadeellee jira, baga gammaddanii. Abuu Musabii jagna keessanillee wal argine, Abuu Musabiinillee wal argine. Shee Yahya Zayyara. Ministeera. Shee Yahya Zayyara, Ustaz Abu Musab, Shee Yahya Zayyara. Nama 765tu jira, uummatallee salaama gaafadhaa, daqiiqaa tokko as bayati. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا أهلا أهلا. السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، حياكم الله وبياكم وبارك الله فينا وفيكم وفي جمعكم، كنا في عاصمة آمين. إثيوبيا أو أوروميا فينفيني تهيا. Tayyibaa. ما شاء الله، ما شاء الله. Tayyibaa sidii bishaan. Sheekhaa Roobe, Sheekhaa Roobe. Dachi namni dachii akkanaa qabu biyya alatti azabamuun laa yajuuzu, shari'a irratti hukmii goone abbo. وش هذا يا أخي؟ أنا رأيت كأنما دخلت برلين أو نيويورك يا أخي اليوم. إيش بيكم أنتم؟ Tayyibaa gabbuu ibee sidii bisaa. ما شاء الله. ما شاء الله. Mudatti shaadaa deemee bishaan seessa. Anillee yeroo hedduu isin dubbisuun barbaade, Abu Muwaaz, Abu Musaab, baga Rabbiin nagaan isin galche. حياكم الله، بقى نقان أيضا، جزاكم الله خيرا. والله dubartii xiqqoo surreen deemtu tana nu rifachiise, dubartii xiqqoo surree yaatu tana nu rifachiise malee waan biraa kallu. Hin jijjiirtanii Rabbi haa yesuuta uffisu sun. insha Allah. Dhiiraa fi shamara wajjaan wallaalle, amma dhiiraa fi shamara ايش بيكم انتم؟ Hin jijjiiramti gaaf tokko inshallah. Addunyaa guutuu Takareebu dhiiratee dubbise. እንዴት እናንተ ሰላም ነው እንዴ? ሰላም ነው እንዴት ነው? እዚህ ሰፈር ምንድን ነው የሚባለው jennaan keeppii ofirraa fuutee lakkaa isiin dubartiidha irriifadhe, bakka zorree tumaan garagale awwiqqaalloo jedhee, safaruun awwiqqaalloo bakka ta'ii jedhee. Sheekaa Roobee, Roobettuu galtaaree amma akka kanaa. Bulii 5 dabaladhe, gara bulii 5f dhufa jedhee bulii 5 dabaladhe. Akka jiru laala. Namni nu bade. Ishee Yahyaa, namni nu bade beeka. Baraanuu kana jedhamuyyuu. Eda eda abbaan lataa as dhufee shittoo bitee si bashannansiisa ka jedhu sun badhee tana. Ani markaatuma keessa. Shoofu. Wooy. Sagantaa shahaadaa jira jechaa jiru hin dagatina. Waya shahaadaa waan minitii bootaa gadi isinii dhiifna waa isinitti agarsiifne aga sanitti rabbi ruuhii si haa eegu. Waan shahaadaa seenaa jiru. Amiin amiin amiin. Amiin amiin amiin. Barakallahu fiik. Ee laala akka jiru mee laala. Eessa maqaan eessa saragallaadha? لماذا تسألون مقام gaafattan kana maqaan gaafatanii Berliin Awurooppaa Saaniyaa jedhanii beektanii? Awurooppaa Saaniyaa jedhanii. Shagga ila amma ati nama Awurooppaa seeni malee Itiyoophiyaan jettu kan amma badee an jiru kan. Ustaz wallahi gudii qabdan wallahi Abu Musab Abu Musab. Alo. ማንም ለማስከሸፍ ነው። ቆይ እኛ እንድንመጣ ነው። አንመጣም። እኔና ያሸ ያህያ አንመጣም። እኛ ስንመጣ እዛ ስንመጣን እንጅሩ አቦ هذا جنة الدنيا مالكم شيخ روبي جنة الدنيا. Sheekaa Roobee amma achuma wanni jedha silaa galuu isaa mara bibbeekan taa'u amma gadi. Sheeyaaya. Jaartiin illee akkanatti naarre bulii shan dabaladhe natti naarre ani waan galullee natti hin fakkaatu. Mee qoyaa waan kanan amanne isuma Itoophiyaa maamitu. Isin isinitti olaa dhuftu. Sheekaa Roobeetiin waan jettan eega guyyaa shan dabalatan. Sheeyaaya dubbiin isiniin galle ahlan sahlan salaam jirtu akkam. Amnii keenyaa kun. Sheeriyaa. Tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillahi. Tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillahi.